Gaasara mijattuu oomishaaf daldalaa bishaanii fi faarakoo garaagaraa keessummaa isaa turte kunoo bara baraan neetwoorkiin silaafuu baay'ee dararaa gaafa rabbii tokkos illee sii bariitii hin yaadin hadaraa bara roobni baay'atu qalbitu aduu yaada buraatoo fitittuu elemtuu qadaadhaan saamsee walii kenna akkas turte aadaan azoolli qurootiin ilaalla gaasaraa burtukaaniif moosii maangoo fi paappaayee gistatu daraaraa shankoorri reeqni siloomitu urgaaya. Asa Usman gene dal gaddi seqiltu abibe horanti gutulla gawabe akkam nagaa jirtu warri tullu gujaabe woxeelleen qopheesse facaafachuuf maasaa gandi dachi fuudhee nan katti nu baasa mee akkana laafi waasitti asaasa oomishtuu qamadii waltarree dabareen akkasittiin galchu abbaan qabeenyaallee bubbeen shaashaa gooti bonaa fi gannallee biyya bishaan kadhattee namaa buusu ibsittu alfa qaafas takunoo baale jirtu dambal biiftuu baale teessan dabareen qeerroo fi qarreetu abbootaaf hawwatan hayyotas dabalee seenaa caalu galmeessitan kalee kanaaf haalli keessan nallee natti tole farda leencoo amaan gaachanaan daataya ajaa achi qaba yeroo sadiin gaya diqqeennaan baradhee abbii farda sangaa gaachanaaf wanti harkatti qabadha kun obira ga'e seenaa dubbifadha yeroo sadiin jechuun jara tanaa bara quuqamtoota sabaatan hin beene dhara qabsoo bara sanii jara saayite karaa osoo hin laallatin aduura bubbee tulluu fidan karaa seenaan dhalootarraa dhalootatti taraa shaffilaaf kolooba ambeentuu dhageettee murteessitee galti yoo walga hiiteettee iddaa akka soolsaa daimeessuun kenniisa akkana dachaawaa isin barsiisa shaffila yoo geette iluu fi keeni shokoshuu fi galchoo tootaroo baskaalaan abbaa nagaraa dooraasaa shan akka siyaasa qofaradoo diina garaa raaftee jara baatu badoo gootota gootummaan diina barbadeessa waldichaa dabalee seenaa galmeessisan farda dallaa utaalcha ganamaa leenjisan wajjin daawwanni meeqootti ulseeni abbaan farda daamaa bara abdaa huseeni gootummaadhaan yoo ittiin dhaadhatan gishaa abbitoo fa'a qalbiin na yaadata lolee lolchiisuudhaan yeroo galoomohee gaafa gisheen du'e ummanni wargahee akkas jedhee bo'e erga gishee abbitoo duuti gideen argitu jedhanii boohanii ofis qabbaneessaa firaa fi hunda waliin jajjabeessan onnee seenaan hin baarin keessaa jannata haguu gabbiteessoo teessan tuuta sabaaf malee hin deemne karaa dabaa reebuu qabsoo keessaa qoota guddaa qaba gaafa diinni cabsuuf kolfaa seeqaa seeni daldala tukkite akka diinni hin seenne irbaay'ee naanna'ee ijubaa fi waayyuu awseencoo fi saree aadaan kalee badee har'a kunoo galee masaliimii dirraan kolooba safaree kolooba yoo geenne waariyoo diidoo shadooyoo fi arabee waliigaltee jara anuu hin ajabee hiddoo shaafsa aadaa suraaraa fi tubbaa irti ni geerraraa yaa hirri dubbaa jallaan jiraatu jibbaan iddaan qofnaan afaan tokko qabu diinni fedhatumnaan ambeentuu gaggeonni jirru fuuldurlee aminyaaf ma'akadii rabbitu daraarsee kunoo akkasani burraa lafa misaa loonii fi qamadii waabeen jala yaa'aa ingatu garasiin lasta abbaaf gaaraa laaltuu erii gadiin wanti hunduu jira homaafoo hin yaadin qalbisi hawwatu osoo hin barbaadin buune lukaa lafoon bitaa mirga laalaa laga amoogisaa loomitu daraara shankoora reekkisaa shan akka deebina baha biiftuu barii nyaanni dhugi jedhu aadaan akkasanii rakkoo maaltu jira maaltu bashannanii bakki irraa dhufe yersaanii shananii sammuun itti yaada qalamaan barreessanii fi manaa fudhaa yoo waa balleesse na baruu barbaannaa keessa koo alaamaanaan barreessaa walaloo leencoo amaan jedhama kunoo isin eebbise horaa bulaa deebanaa dhaamsiisa dhumaa sammuunis qaroomaa jabaa dhaamisoomaa